يا سوينا قلنا ديما أي قلنا ديما سيناتا يا بي أي فارلو ما إثيوبيا سترى جايزي أما سو قالتي شيطان ده هندبي قلنا ديما نفيج ما سكرون قافة إنقذ قلنا ديما فرجوا أنا جيني جكا ودلا باشريفا ببازوسن هركدون قلنا فرجوا دي وسو قلنا نفيج إللي والله هركما دونا مازيسا بقافي سيقل متكسيتي سيقل ربي فارلما إثيوبيا يسنقولي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سيقل أندورين سنتيمة قلانا ديما متي يو جارتي ديمتو أبيجي نما فوسيس رفينز خيارة أدبوكسي رفينز الرب خيارة رفينز بوكسي يدورين سير لالو تيوال بينا سيقل إذن نمجانا ميديا رتوقيني نما نفيس سيدن سيقل نما نفيس سيدن ها وقي دي ميديا رايو أيه ما يصير invite كودا share كودا ده اتسينا الردي بودان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بغنا غان دفتن وروتن سلامتان جنة يويا يسنين جنة هندي كيسنو أكما بيكمو إدو تنا توك الرجرة تيك توك يلي وري نركتين نركت دا فولو غورا إچرتي ساديرتو جرا غاري دا نمريان نركون انجرو فيسبوك الرتي إفوان عزويتا نموت الرأياد فودو فدو نما فيدا يجو إيغان انگنا جي أكما بيكمو حالا يرو وجدتي أرى حالا يرو توقفا لما أبوتايتين إيغان لا يجو أبوتاية دندا دورسا أكما يسم بيتن يا أبوليان كي يا وايران فتشو جتي يا جالولين وايران فتشو جي قولني هين سيالي وايران فتشو نميتشا في شيطان تيجنون كنا نجعلا نمني قتي اتخاف الانجرو أما دور اللي يسنمت إيو تره يسنم بوه تره نمني سرنا كنا لفك أبتشي سودا فتاية دندايا جالا جراك نجرا يو جتين في جيب دي جيجو سيقل نمني إسا جالا غنمي نجرا يو جتين في جيب دي أكمي جي غنمين أفني ilmaan isaati fi maatii isaa ilmoo amma sadii hunda sheeyxaantichi ala facaasee jechuudha mana qabalee keessa namni isarra laffeelleen hin jiru namni isarra ganameelleen hin jiru jechuudha so asirra dhaabbattee sirni kun sirna akkamii sirna durriyyee sigale ilmoo barandaa jala guddatteen geggeeffamu qanuuna namaan beeku sigale namni kun na wajji laffe'een beeku gatii namaan beeku sigale maaliif ifiif gatiin qabne jechuudha namni yoo gatii namaan beeyne ifiif gatiin qabne ni qaanfatta nama tokko wajji nyaanne aboo arraa arrilleen akkana godhu aboo arranattillee dallanee akkana godhatu yaaboo nama kana wajji nyaanne jechuu namummaa yoo namooma qabaatte namooma saniin beeytaa jechuu kun qaallichi namoomallee hin qabu jechuu namni inni dura nyaatu namni inni dura namatti qofalchiisu durriyyee gartee wadallootii aangorro guurate kana yeessarii kana aangorro guurate kana namni dura inni itti qofalchiisu nama isaa laffee jechuudha nama isaa gatii baase akkuma beekamu taayyee danda'a kijibaan fuudhanii hidhat deebisanii yakkoota haleessa yakkoota lamarraa qulqulluu jedhanii yakka tokkoon garuu badi qabdaa jeemmanni murtii yakka sadiin himatanii jechuudha yakka qawwee qabachuutiin gati badi qabdaa jedhanii mee boleeyyan kiyya mee isinummaan taa'a madaala ministeerri biyyattii tokko qawwee takkasi harka garree sangubbarraan nama ummata kanaa wajji paartii tanaan lafa dhaabajee attakaaroo qabaa ture nama jechoota adda addaa ummata kanarra darbachaa ture nama yeroo sadi duutirra geggeeffamte sigale yaaliin ajjechaa yeroo sadirra geggeeffamte kan gaafa irrichaa milikkataa kan isinillee yaadattan maqaa isaatiin taayyee maarree kasalaa gabbaynuutu kana si godhaa jedhanii irra dhiichisuu turan sheeyxaanaa ol shimallisii ol
warra kaabinee wadalloota inni wali qabatee yaasu kanaa ol taayyee irratti xiyyeeffatanii nama akkasii barbaadamaa ture sigale nama akkasii barbaadamaa ture san qawwee takka mana keetti garree jedhaniin qawwee irra faarsee bulaan makiinaa isaan itti kennatan makiinaa guutee deemu qawwee tigistii fi qiddistii fi masaratundi gartee gabbahanii gartee guyyaa dheeraa gagawu godhaa oola qawwee namni tokkichi fandisheen faan faarsee bulaan shugguxii bira kaayee isiniin sodaachisaa qamaami sigale qawwee akkasiisanii qawwee takka sibira garree jedhanii sigale namicha san hidhaatti murteessuu deemanii hidhaatti murteessuu deemanii hiikaan kanaa maali maaliif du'uu diddee akka hacaalummaa biyyee uffachuu diddee maaliif gartee yaalin ajjechaas yeroo sadi sirra gaggeeffamte sun maaliif milkaa'uu dhabde jechuu argisiisaa jechuudha kanuma malee hin jiru jechuudha qawwee gartee miliyeenaan namni makiinaan oofaan jiru qawwee faarsee bulaan mana guuttatee ta'anii hin jiru kaadireef kaabineen bulchiinsi gandaatu ministeera biyyattii dhiisi qawwee meeqa qabatee deemaan hin jiru sigale maraataan hundi gartee tiktook irra bee qawwee tanaaniin mataa adda isin dhoose jechaan jiru shaashamannee keessa dheengadda maaltu ta'e makiinaa deemtu gabbanee faarsee bulaan qawwee tumaa magaalaa keessan deemu sigale biyya akkasii keessatti qawwee takka sirra garree jedhanii sigale namichi cubbamaan kun sigale cubbuun rabbi isaa haa galchu namichi cubbamaan kun akkasi cubbuudhaan nama haqaa kana hidhee jira ani warra arra isaa harka dha'uufiin dhaamsa dhaama waan kana nu caalaa ittiin laffaane taayyee caalaa ittiin xiqqaanne taayyee caalaa ittiin arrabsamne taayyee caalaa badhaadhina gadhaabuuf hin hojjenne sigale arra warra gartee dhugaa ummata keessanii dho'isu jiru warra du'aatii ummata keessanii gubbatti gartee ililchu jiru warra gartee farshoo isinii bitanii fi sharmuuta gangalchitanii jecha gartee faayidaa sabaa gurguru jirtan warra gartee abdii boruutiin liqiidhaan yookaan abdii boruu bardachii bakka kasii sii kennuu deemna bar investimentiidhaaf kunoo proposaalli kee bakka ga'e ja'anii gartee kijibaan abdii gartee yoom milkooyitii dambeeyneen dhugaa ummata keessanii dura dhaabbachaa jirtan dhugaa ummata keessanii irra kijibaa jirtan taayyee dandaarraa fakkeenya fudhadha qawween harrakka si marsitee si eeydutun boru wanjalaaf akkasii qophaa'u jirtu qawween har'aati yaa faarsee bulaa kiyya gartee wabooniin firraa eega jettee waboo maaliin firraa eeddaa mislaa willuma distii takka akka waliin dhawane albaatii kofoo guuttee kuttaasii gale qawwee facaafteeti qawween ati gartee akkasitti wanna guuttee deemtuun tun boru gartee gaafa sheeyxaantichi sirraa fixatee raroo sirraa fudhachuu deemu wanjalaaf akkasii qophaawaa jirtu qofa sammuu teetitti himii sammuu teetitti himii sabumaa irra dura dhaabbatte sabumaa irra isaa du'u jiru isaa rakkachuu jiru isaa buqqa'u jiru isaa gibiraan gidirsaa jiran sigale arra gartee ati irratti ashooftu arra ati billicii fi dirgimii irratti irra poosti goote isaa sagalee ta'uu dhiifte sagalee isaa ukkaamsuudhaaf halkanii guyyaa ati hojjechaa jirtu kana booda kanumaas si qabataa jechuudha booda kanumaas si qabachuu ta'a nuti gaafa gartee sheeyxaanni kun xaaqataan nu facaasu ummata oromoo oriyaa dhufne maaliif gaafa keenya san laftillee nagaya amma lafti babbadeera sigale warra gubatee sitti iyyuu jira warra gubatee nuti gubanne akka keenyatti gubatin jee sitti iyyuu jira kana mara diddee yootti deemte sigale as deebiin baay'ee ulfaataa as deebuun baay'ee ulfaataa so kana ni faarsee bulaa agartee muufattootaaf hin dhaamaa jira saniifu itti aansuun hayyoonni kee ka keessaa fi ala jirtan taayyee kanaaf sagalee ta'a ijoolleen xixiqqoorraa hanga guddatti wallaalarraa hanga beekatti sigale qabaatarraa hanga dhabatti nama kanaaf sagalee ta'a jechuudha sigale namni kun saba kanaaf amma durallee amata 12 ol gaafa wayyaane hidhamee bee arrallee jiruusaa hidha dabarsu jira
namni kun akkuma naafi ati maatii qabnu maatii qabu akkuma naafi ati jireenya barbaadnu jireenya barbaada jireenyi gartee ilmaan oromoo irra gudeedaman jireenyi gartee qaallichi sheyxaanni kun gartee dhiiga oromoo irra dhugu maal naa godha bu'aa maal naa qaba jechuudhaafi gartee yoo an dabree saba kana haa dabru jee wareegama kafalee sigale arra gartee sagalee nuu ta'e mana dukkanaa keessatti hidhaa jira naafi ati juuza dhugaa bakka gaarii ciisaa sagalee isaa ta'uun nutti ulfaachuun salphinaa jechuudha. Qabsaa'onni tokko yeroo hunda if duuba laalan maatii isaa dubbisan eenyu arra isin dubbise eenyu isin gargaare jaartiin isaa oggii dhayte fuullisii ni addaatamoo ni ifa huccuun isii dhodhootumoo haaree jechuututti dhagayama yoo gartee huccuu dhodhootuun itti sabakkanaatiif hin qabsaa'e sabakkanaatiif hin gatii kafalee je'eeti itti dhagayama wallaahi billaahi warabbul kaaba rabbii tokkichattiin si khashari'a kan qabne osoo arra waan kennamee fudhate an waan kennameef asirratti hin dubbadhu waan taayyeef kenname osoo arrallee marhabba jee fudhate wallaahi eenyu ol namni aangorra deebu namni sirna san sossoosuuf itti haajamamaa jiru itti kadhatamaa jiru itti waywaatamaa jiru taayyee caalaan jiru sigale taayyee caalaan jiru abadan sabaki yakhanin amma duraawu dogoggoraan ganen ganu jechuutu ichi keessa teessisu jira isin dubbii quban qabdan garuu kan dubbii quban qabne namni gatii isinii kafalu jira dahaba oggii harkaa qaban hin beekanii jette oromoo nama kana hacaaluu gaafa inni lubbuun jiru irra duuluu turtanii feerroo qeyroo jechuu dhiiftee duruu feerroo jechuunii turtanii bar hacaaluu har'a piroofaayila godhattanii boochan osoo gaafa inni jiru san protect gootanii cinaa dhaabbattanii hacaaluun har'a lubbuun jira jechuudha nu fayyadaa jechuudha taayyees boruu isin dhaga'amuu ta'a gaafa sheeyxaanni kun kuchiise gaafa du'ee biyyee uffate sigale boruu si dhaga'amuu ta'a jechuudha asirra jiraamii wanni isin hacaaluu hundee isarra barreessuu turtan wanni isin miidiyaa irratti hacaaluun jechuu turtan asirra jiraamii arra eegee inni du'e way hacee hin fayyadu jechuudha namichi osoo biiti sun guutuun dhumtee ifi hafee kursiisarra taa'e namarra kaayyatee miti namarra kaayyatee miti nama gartee fiilingiin saba kanaa sabni kun qalbina cabaa yaaboo sabni kun yoo kana ta'e gartee waan kana godhe nama qalbii sabni kun na cabajee saba oromootiif kabajaa qabuu miti tuffii malee qaallichi abiyyi janii sila abbaa gadaa jilbiibbachiisee rashanu jilbiibbachiisee rashan saniifu ummata khiyya wanniin isiniin juu taayyee sagalee ta'a itti aansuudhaan waan takkaan deebii isinii kennuu dhufeerra yeroon ani gartee waan eeltiraa fi masriin faan godhu jiru poosti godhu wayka biyya ganee biyyaa fi abiyyi dabaasii biyyaa fi maarree dabaasii ish ambar wanniin kana poosti si godhuuf bar Ijipti deeggaree takka eeltiraa deeggaree takka wayyaanee deeggareetii miti hoolaan gartee qabsoo oromootiin ichi dhaqee biyya si harkaa diiguu deema waboo jabeeffadhu ijaaraminsa kee jabeeffadhu ambiti si qophaawaa jirti jeetiin informeeshina si poosti godhaa jira sigale akka waan nan masrii deeggaree akka waan nan eeltiraa deeggaree akka waan nan biyyattii tiyya iddoo dhaloota kiyyaa Itoophiyaa jibbetti sigale kun biyya ganuudha abiyyi fi biyya adda namni biyya balleessu jiru eeltiraa caala masrii caala sigale abiyyi akka biyyi nagaafu galaana karaa nagayaatiin fudhachuu danda'u keeysoo isaa furatee hayyootaa wajji dubbatee jaawarii wajji dubbatee jaawara asiin kaa'ee lammaa asiin kaa'ee
Baqqalaa Garbaa asiin kaa'ee marroo dirribaaif duuba kaa'ee gaachina godhatee Daawit Ibsaa asiin kaa'ee Oromoo ijaaree afaan tokko dubbisee si galee galaana fudha ni hadhataniin dhufanii wallaahi wal ni hadhataniin galaan keeysoo saawuzoo qulqulleessee akkasitti si galee yessarii qofa walitti qabattee galaana diimaa deebisuu dhiisii jaartii teetuu deeffachuun ni ulfaata. Namichi biyya diigaa jira. Arra Masriin kunoo wanna Jabuutii tan inni wadabatti buufatu kunoo bitatte fudhatte. Kana siimuun biyya ganuudha. Suudi Arabiyaan gartee buufata taajuraa kan Jabuutiin qopheessitee fi hoof fudhadhu jetteen Suudi Arabiyaan fudhatte. Kana siimuun biyya ganuudha. Dhaqee gartee paarlama irratti akka Sheekhan Hussein beera keessa taa'ee loluufiin deema maarreefiin deema jee khiniina gartee sammuu akka tokko nama godhu ijjeteetiin gartee khiniina hin dhugu. Namichi hoggee haasa'uuf hin beeku si galee khiniin dhugu. Si gala khiniina dhugee beera gartee harka dhooysisuuf jecha kan loluun deemu. Si gala kan loluun deemu. Loluufiin deema jee akka Eeltiraansi qophooytu akka TPLF qophooytu. Akka gartee diinni keeka Oromoo marsee Oromiyaa marsee akkasi qophaa'ee humna godhatu waan godhuun teenya kalallabu kaalbawu isa je'eetiin ansii kunoo gatiin albaatii isaa tana sii uumu jirti jeetiin poostii sii godhu jira jechuudha. Biitti fi yoo misoomte yoo galaana diimaa mitiitti samii tana gubbaa'u kontirool goote biitti fi si gammachiifti malee si akkamis si aarsiti. Si gala kun boruu deemaa boruu du'aa bara. Si gala amma na amani arra qabadhu viidiyoo tiyyatan ganaa mootummaa dhuftuufuu wanni qaallichi kun biyya Itoophiyaa dalagu jiru gufuu guddoodha. Amma qaallichi kun silaa'u jala geessee cabuuf deemaa dhumatti wanni isaa zeeroo ta'e gaafa inni awwaalame mootummaan dhuftu lollisii Eeltiraa wajjii miti. Suudi Arabiyaa wajji. Lollisii Jabuutii wajjii miti. Faransaay, Ameerikaa, Chaayinaa wajjii jechuudha. Si gala biyya hunda uummanni gartee guuzee hammatee bahara isaanii kireeffatanii gartee namichi qiyaaman ukaa'uu deema jedhanii firraa bahara gabaasanii jiranii jechuudha. Boodumaa bahara ba'uun ulfaachuuf teessii jechuudha mootummatti aanuuf. Nuti tana gartee maraataan biyya balleeysee wallaalaan kiniinaan jiraatu biyya balleeysee bahara maal fidaa miti gartee cinqiidha bahariin haqaaree si fidu jiraa. Mazmuuriin ammoo galaanoo jettee walliftu mazmuuriin waa'ee hudduu faarsuu malee waa'ee siyaasaa waa'ee sabaa maaliif beekti waa'ee biyyaa maaliif beekti hudduun ta'e kana fakkaate muddiin ta'e kana fakkaate kun mazmuuriin farshootti nayxeetuma iyyuu maallaqa dura qabda farshootti nayxa galaanoo jee iyyeesi maallaqa isaa kiisha kaannaan inni hisaaba isaa dhawate irran kaayyan kanafaa ilaaltee hin shawwadaminii. Wanni deemaa jiru sanii miti biyyattiin nu harkaa bahaa jirti. Sigale fuuluma duraafu warra dhufuufillee gufuu guddoo ta'u ta'a qabadhu naaf. Sigale osoo marroon aangoo qabate mee Eeltiraan dhawa yoo jee Masriin ichi teessi Suudiin ichi teessi akkamit dhawa mee naayim. Sigale kana godhu jira qaallichi wallaala qaallicharra bobbahii. 4 kiiloo qulqulleeffadhu xumuratti godhii waboo keetii fi raayyaa ittisaa keessaa gartee qunnamtii qabdu diriirfadhu sirreeffadhu Oromoo ta'e afaan tokko dubbisi hayyoota keetirra dhiibbaa godhi qaallicha kana akka rifeensa qooshaa keessaa luqqisanitti Itoophiyaa keessaa luqqisiifsi poostii sii godhaa jirra jechuudha. Sigala kanaaf poostii sii godhaa jirra. Nuti arraa miti dheengadda gaafa biitti ganamtee Abiyyi baqachuu ka'e viidiyoo takkaa jiratanii yoo Abiyyi baqatellee yoo Abiyyi biyya biroo dhaqellee waliiniin daaraa taajuu viidiyoo takka tan nama faarsee bulaan oofu. Guyyaa Abiyyi baqachuu ka'e isaa wajjiin baqadha malee harkan kennadhu jee wanta gaafa san miira keessa galee akkasitti haasa'e jechuudha. Gaafa san akkasumatti isaa wajjiin
hidhanno ziggoonee hoggii nuti gadhaabnu numa akkasin laffa'ee si wajji cilee taanajuu nu seenire hay ni dhumna ni dhumna saba keenya gurguranna nuti teenyaaf dalagannee jiran kijiba saba keenyatti haasoyna osoon duu jirtuutiin misoomte siin jaa osoo buqqa'u jirtuutiin ijaaramte siin jaa osoo badu jirtuutiin tolu jirta siin jaa sigal osoo laalee ijiti yaan argu osoon keeysa beeku sigal hay saniifu namichi biyya gartee diplomaasiin isaa zeero deebite diplomaasii kana ijaaruun hangam takka namarraa fudhata sigal biyya zeero deebise biyya tana ijaaruun hangam takka namarraa fudhata caasaa caccabsee fixe caasaa gartee gosaan gandaan maaliin oromuma keessaa diigee fixe caasaa kana gartee wal amansiisuuf hangam takka sirraa fudhata naannoodhaan uummata hundi diddiree amaara kopha dira walaayitaa kopha dira guraagee kopha dira sigale kana diddiree fixe kana walitti araarsuun hagam takka sirraa fudhata soo daftee yoo if dhaqqabuu baatte gatiin ati kafaluu teessu mootummaan itti aanulleen gatiin inni kafaluu taa'u sigale kanaa ol caalaa kafaluu ta'a jechuudha sigale amma fakkeenyaaf Barack Obama fudhadhu biyya George W Bush caccabsee lola Iraaqiin daaraa godhee kute biyya guddoo tanaawu Obamaan qiyaamaa hangam takkatti arkee asirra dhaabbadhu laale saniifi nuti information dhufu jiru posti si godhaa jirra Eeltiraansi qophaa'u jirti atiis qophaa'e Oromiyaa tee gartee mootummaa Oromooti maarree Oromooti jinnii Oromooti jaankaa Oromooti jettee asii hagooggatteen ciisiniiti sigale qophaawii akkam maal yoo jarri kun nagga dhufe maaliin godhuu qabarratti wal mari'adhu hayyoota kee dhiibii gabbaasii paartii tee dhiibii walitti araarsii sigale amma saa aabaa akka godhan gartu araarsoo biqilaatii fi daawwit ibsa asii wal lolan sigale waan rawal ana abaa warratti mana murtii waliin dhaabbatan paartiin Oromoo meelaali bakka nuti jiru garuu Gabratsiyoonii fi Isaayyaas nama mileenaa walirraa fixaniiti diina keenya irratti kamitti ummata keenya moosifnarra waliin haasawan keenya kun ammoo ana abaawatti mana murtii waliin dhaaba kana hundaa'u sigale walitti araarfadhu akka wal dhageyan dubbiin sitti adeemtu dubbii jajjabduun sigale dubbii jajjabduun qaallichi gartee keeysoo keetillee diigee fixe gandaa waliin naqe kun shawaan wallagga firraa eega kun maarree firraa eega hoggii kana bira hoggii shimallis bira dhage mootummaan teeysanii eeggadda jaara sigale kaffiyaaloo wallagga hoggii kaffiyaaloo bira dhufe bakka dhaabaa tana wanniin si kaaye akka wallagga ol guurtuu fi jaan namaan gas takka tiraash namaan gas takka gabbu'ee sigale paartii fi hoogganu paartii isaa harka dhooytu paartii isaaf dhaabbattu namaan gas takka diigu jiru qaallichi sigale namaan gas takka diigu jiru kana gartee dammaqiitii if keeysaa baasii siin jechaa jira kana gartee dammaqii dura dhaabbu siin jechaa jira wadalli faarsee bulaa ka biyya alaatii dhudhuufaa gartee bargar quufee galee bu'aan inni qabu dhuufuu qabu sigale fageessee yaaduun isa bira hin jirtu yaadee dubbachuun isa bira hin jirtu waan arrasi kenne naani liqimsite jettee abbootiin qabeenyaa biyya alaati itti keeta murtee fi galchite bar warri isin itti rakkattan kun irra guddaa warra itti keetaa fi muratini bar warra namni itti keeta muree biyya galchee yoo itti keeta murtanii addeebiftan qofa isin jala deebanii kana isin faarsee bula jettanii namni jala tattaa'aa jechuudha obboleeyyan keenya hin shawwadamina baharri diimaan dhufu hin jiru namichi abjuu haasawa gaafa Somaalilaandii inni dhaqeen isin hin jeeme wayarra gaafa inni Somaalilaandii ciyaa kute akkanumatti lafaa utaaleetuma goftaatu gartee manaa maannat dhufe jeetuma namichi kiniin yoo nyaanne mataan akka tokko sigale kiniina yoo nyaanne mataan isaa likki hin jiru sosanii lafaa utaaleetuma bahara diimaa jira sigale
yoo dhalaa diimtuu galgala harkee rafees baara diimatti fakkaatti. Baara diimaan kijiba malee osoo hoodho jaaniinu hin fudhatu. Maaliif? Inni ajandaa uumee waliin bu'insa kanaan umrii dheereffachuu amata hanganaan Itoophiyaa bulche je'ee lakkaawwachuu qofa. Namni asii wal fixe qaala'insi jireenyaa uummata fixe doktoroonni beela'e barsiisonni beela'e dhimma isaatii miti jechuudha. Milishaa dhiitee kufaa kana uummata irra ijaare uummata keenya buusiidhaan gibiraan gidirse amma dardarri Itoophiyaa bar jaartii fuudhuu dhiisi dhalaa bareeda suuraa dhalaa bareedduutu laayikii godhuu sodaate fuudhuun bar waan guddaadha. Namni suuruma dhalaatu laayikii fi godhuu sodaate laayikiitu hangas takka uummanni keenya gatii kafalu jira. Hagas takka uummanni keenya uummanni Oromoo rakkachuu jira. Oromoo re'eettuma korbeessa fidhalte taate korbeessi gaafa guddate haadhuma tana eegalaaf haadhuma hobobsaan irriiba dhoorkaa bara. Oromoon re'eetti gartee korbeessa fidhalte taate. Saniifuu uummanni keenya jabaatee waraana isaa bira dhaabbachuu hayyoota isaa dirqamatti kennu maali jirtan eega walgahiin siyaatil gaggeeffamte maali jirtan sabaa sablamii wajji maali jirtan hayyoonni gabbahee akka dubbatu dhiibbaarra godhu kallattiin akka kaamtu dhiibbaarra godhu woboon kana caalaa akka lolu dhiibbaarra godhu waan takkaan siima waan sirri sii galuun siimana dhageeffatu. Gaafa nuti abiyyi deeggarru san addunyaan tun guutuun abiyyi jetti sigale namni illee noggii jaartii wajjira fulaal abiyyi yoo jee malee irraan dhufu sigale yoo marroo bira dubbatan akka waan shayxaana bira dubbatanitti uleen namni si ceeha wagguma muraasa dura waggaa 2 moo 3 dura amma nu malaali yoo abiyyi bira dubbatte namni uleen si ceeha maqaa shayxaanaan na dubbattaa je sigala marroon ballachaa inni suntuuraa finfinnee qofa galchallaa lamma luk mootummaan tokko moko guddaadhaan siin je amma dura yoo yaadatte ta'e moko guddaa kana arraa woomarraa fottoysita boruus woomarraa fottoysita ozuma juu qilleensi wayii tokko dhufee moko guddaa kana lafaan dhawaan siin je sigale meelaalimma memma namuma abiyyi juulaan amma waboon dheengadda gartee wanta beegii qofa keessa turte gaafa dura jalqabdu beegii keessa waa turte gaafa yoo yaadattan ta'e Biraanuu Juulaa 7 keessa haxooyna jeessan beegii qofa keessa turte arrabar buraayyuu nama fixaa jirti sulultaa nama fixaa jirti Oromiyaa tana guutuu keessa ballatte abiyyi kas juusun addunyarraa walis suntuuraa dhufe Itoophiyaa keessa waluma deema laal inni 4 kiiloomeetrii walitti ol deemaa jechuudha. Booda dhusuun sin dibdu beekatu. Sigale. Mee caluma jii wooma beekturraa hin xiinxalee siin jeewa. Sigale. Woboon ballachaa deema warri isa mormu ballachaa guddachaa deema inni garuu jibbamaa xiqqaachaa gabbu'aa kanumaan deemu jira jechuudha. Saniifuu uummanni keenya waan du'u jiru kana yaa faarsee bulaara. Ani bar wajjii nyaanneefin isinii rakkachuu jira bar. Anna minni naqaalicha kana bira dhaqe hanga inni salphatu waan hin beekuufin isinii rakkachuu jira bar. Waan narra gaheen sirraa dubbachuu jira. So waan du'u deemu wajjiin hin du'iniin siin jedha. Amma artistoonni keenya galaanoo jee wallise sun is over gana. Biyya alaa tanallee dhufanii agarsiisa gooyisuu hin danda'an gana. Yeroo uummanni keenya dhumu jiru yeroo uummanni keenya buqqa'aa jiru irratti maallaqa isaanii fudhatanii farshoo isaanii dhuganiiti galaanoo jedhanii kijiba uummata keenyaa irra faarsanii jechuudha. Uummanni Oromoo kijiban fedhu amala isaatti. Wanni Oromoon jibbitu kijiba. Dhiirti heeyidiin qabdu heeyidiin dhiiraa kijiba jettee Oromoon itti mammaayite. Nama kijiba faarsuus sheekotii manzararraa eegalii hanga gartee mazmuuritti ummata kijibuu fi kijiba faarsu Oromoon hin feetu. Itoophiyaallee hin feetu. So waan du'ee wajjin du'ina. Waan du'ee wajjin. Abbaan fedhe yoo namicha kana gale
amma sanyiin gaafa galee qiyaamaan taatee faarsee bulaan kun farshoo quufe kaabbutaa baga salphatti nageenyi bu'e maarreen taate miti aboodhaa abbaa yaaboo gammachuu torbaan tokko hin caalle abiyyi addunyaa tanarraa abiyyi deeggaruu caalaa wanni ulfaattu hin jirtu namicha kana sirribbee dhaabbadha kun amma sanyiin san du'ee jiraatee namni isa beeku jira du'ee jiraate shurrubbeen du'ee jiraatee namni isa beeku jira hin jiru abaawoon guddachaatuma deeme abaawoon guddachaatuma deeme malee wayii xiqqaate ballachaa gaafa sanyiin jiran faa Harargee keessa hin jiru amma Harargee lachuu keessa lafa qabachaa Dirredawaa keessa lafa qabachaa fiigale Arsii keessa lafa qabachaa ballachaatuma deemee jechuudha horma dhugaa booratu biyyallee ni jambuutu jettu Oromoo san gubbaan Daawit Ibsaa kana yaamee aangoo siif hin kenna araarsoo biqilaa faasirraa hin qaqqaba rakkoon takka illee hin jirtu boordii filannollee gartee akkasii hayyamtuun godha jee jaarsa nama guddaa gaa'ee sigale qabsaawaa keenya guddaa kana 4 kiiloo yaamee itti haasa'e Daawit Ibsaa bar mararaa guddinaa jalaa silkii kaasuu didee bar sigale ana biyyi wajji walii gale Oromiyaa keessa aangoo gaariitti furadha jara duraan yaa'ina godhu abaawoon nu hijee yaa'ina godhu hunda kun abiyyi sirraa hin qaqqaba je'eeti abiyyi wajji walitti hidhate angaafasiin gabbahee yaa Daawit Ibsaa nu laalladhu nu ilmaan kee akkatti hasaarre laalladhu taayyee har'a bakka jiru laali lammaa bakka jiru laali gaddoo andalgaachoo bakka jiru laali hangaasaa laali sheekka abbutaa laali namuma namicha kanaa wajji laffa'uu ture hunda bakka inni jiru kan nuti beeynuu fi kan nuti hin beeynellee mee laali garuu isin qabsaa'otaa wanni kun isin irraan fakkaattu jeetiin laayifii waraabee ture isin duruu irraan battan sanii angaruu waan hin godhu irraan fadhu beekumsaa waan hin godhuuf jecha hin turreen bullee inni marroo waraana qunnamiitii narraa galchi jeeni namni inni qunnamtii hojii qabu sanyiidha sanyii galcheef abaawoon kana caalaa nachimu jirti ati faayidaan qabdu je araarsofaatti lafaa kaase boru mana murtii qabanii eega meena dhiirti jecha fiitiif duuti jette Oromoon hoggi mammaayitu namichi kummee wohuma je'e tan inni hujirra oolchinaa himaame jaarsa mararaa guddinaaf allee walitti aarse paartii kokeet jaaniin amma dheengadda iyyeeti cee paartii kokeessanii wajjiin ibsa baase waan godhu wallaale yaa boodhiifama naa godhaan akkanan seen namni dubbiin siistamni qaallicha kanaa sirri galeef mararaa guddinaa qofa mararaan taayoo Daawit dubbiin kun baay'ee sinoofu jeetuma usiyyaarse hedduu naasa'u obbo Daawit kiyya dhaqanii lipitti jaani kun amma boru marroon faan galuu dinnaan abaawoon bal'annaan maal naa gootaan duraanuu jara kana na harka galchi jee marroo kophaan bisi jechuufiin akkana siin jee jeeti jaarsa aree kun ammoo boru mana murtii wajji qaban araarsoo wajji araarsoo duraan namni hundi silkii jalaa kaasuu didee yaa ijoollee teenya waanatti ergaa jee biyya alaa sanaa waatti bu'uuf hunoo makiinaan dhufanii fuudhaniiti aboo isaan na deemtan mana murtii deemta kaa maali Daawit Ibsaa akkasas takaa jee ani man gudduma teenya tana hoggii nuti itti waywaan aboo nuutuu hasaarreen kasaarinaa aboo namni akka keenyaa ni jira badhaasa qabnaa barsila yaa jara keenya nu dhaqee gubatee namichi kijibaa waa takka wanni inni hujirra oolchuun jiru isiniif dalagu jira malee isinirra dalagu jira malee isinii dalagaan jiru waadaan abiyyiitii fi dhuufuun loonii takka bu'aan qabdu dhuufuun looniitis ajaan qabdu waadaan isaatiis bakkan qabdu jennee Daawit Ibsaa kadhannee Daawit Ibsaa mararaa guddinaa hundaa jalaa kaasuu didee ibsallee kophaa baasee nuti filannootti hirmaachuuf deemu nuti maarree godhuuf deemu biibii sirra dhaqee aboo taa'e nuti yoo Oromiyaa harkanne
هدو الباتي أركتيمي وي جيتي أي أنقون تنممي ويت لفاوتها أما هنا وجه أرارسو بكجرم بين بادني تقرتي لكي رادة بي جارسي واني ننجين سنابودون نندين يخوك سسيجيني أما جمة بروخان أما يسم نما برا غريب رال كني وجي بري من مرتي كبمبو وي نما كأني كان فارسي بولا سكر متي نتيجة فارسي بولا ني كران كي خرو مداوي كن أبوتي كبينيا أرت أغرتي أورمور روري سجرتو قال لي كنا فارسو جو والله كران كي خنا أما مالك أوي بافا شودن ديسني أن أورمتني مجيت بارو سيجا أبوتين كبينيا تمت تلو جيتو مالك هاتي لودو يفتو مالي مالك أو بافا شودن ديسو درو مالك كم بافا نقول هندسي زيغل أما مالك أو بافا شو يسندور كيمي زيغل ني أيدن بود لبوت إيسان أكتش خيزان بافا نيتو تيانا زيغل فارسي بولاني سنو sheekoti manzaraa ta'arra gartee Oromoo sagalee ta'uu diddee ummata isin qaraasise ummata qaariyaa isaanii nyaatanii qaraatan ummata sheerii fi laayikiidhaan isin jalaa fuudhee footoo teessan akka isin beekamtan isin godhe kadhumu jiru ka gudeedamu jiruuf sagalee ta'uu diddanii abiyyiin nutti aara jettanii isan aarsinu jettanii isaaf jecha arra ummata keessanii sagalee ta'uu didda wallahi amma isin diigu jiraami duru garee Ahmadiin Jabalii fi garee muftii jeemmaa garee lama uumeemi isinitti sigale ni eeydan dhumatee isan akka inni isin godhuta xaaqatumaan kuttan sigale achi booda isinitti iyyuu turree ummata Oromootti illee harka kennachuu hin dandeessanii jechuudha ummata muslimatti illee harka kennachuun ni ulfaatti jechuudha maaliif guyyaa ummanni gudeedamne jetteerre guyyaa ummanni ajjeefamuun ajjeefamne jetteeni koriidarii irra faarsitire dirgimbillichi irra faarsitire saniifu ife eeggadha isinuma waywaannaa ife eeggadha please jaawar maamma ka kursi jala qabna jeegale kaangas takka dhageeyti qabu kaagas takka fudhatama qabu kaagas takka Oromoo tana kompiitara tokkichaan buqqisee biyya san jijjiire kitaaba tokko eebbifachuu dhoorkee kitaaba isaa imbaasiin jalaa hachisiise biyya galchee koppii gurguree jedhu akka namni orjinaala kitaaba isaan bitan aboo namni kun nama gaafaanaan dhageeytiin qabne gaafanarra humna qabu gaafa qeeroo harkaa qabu gaafa biyya harkaa qabu yaaboo nama gartee mee Oromootu qabate jaaniiti ni laalla jedhee gartee waan ifiitti laffa dabarsee naa kenne yaaboo namni kun kitaabuma kana haa gurguratuun isa bira hin jirtu sigale namni inni irratti xiyyeeffatu farasti nama isaaf gatii kafale ani tana firrattiin arge himina himaan jiru firrattiin arge seenaa dubbachaan jiru firrattiin arge arra diinni tokkoffaan biyya sanii nuyi qabsaa'onni tokkoffaan warra dheengadda asitti gartee taa'uu fi ka'uu nu dhorkisan qabsaa'onni amma isa biratti digale bir namni waan dabarteef wal kabajaa barbaadu yoo arra walitti aaranillee osoo namummaa qabaate waan dabarteef wal kabajaa digale sosaniifu ummanni Oromoo hin shawwadaminaa baharri sii deebuun jiru sigale bahara qiyaamaa sitti as deemu jira bahara sitti as deemu jiruuf jaarmaya kee ijaaraminsa kee jabeessi namichi kun akka dhufetti wanni inni diige tokkummaa Oromooti baale dhaqee afaan baalee je wallagga dhaqee afaan wallaggaa je harargee dhaqee rabbii harargee je mee harargee rabbi kopha qabdi rabbi sodaatu shawaa dhufeeti gartee mootummaa shawaa jaa mee wanni shawaan harkattee nuti dhabne maali namni qixa shawaa buqqa'u jiru ni jira namni qixa shawaa gudeedamu jiru ni jira
namni qixa shawaa qabeenyi isaa saamamu jiru ni jira. Namni qixa shawaa yaa rabbi maan uumte jechuu jiru ni jira. Hin jiru jechuudha. Sigal hin jiru. Saniifuu qaallichi gartee nama dubbiin galtee fi gartee shorti mimmoorii isiniin jee maqaa isinif baafate dhukkee isin godhu jiru jechuudha. Oromootiyya ati wanni wajjiin dhabdi malee waan irra wal dhabdan hin qabdan taayyee danda'a jecha ajaa'ibaa lafa kaayee kutee. Sigal Oromoo waan wajjiin dhabdi malee waan irra wal dhabdi hin qabdu. Bilisummaan shawaan harkattee Harargeen gabroomte hin jirtu. Waliin gabroomu jirra. Waliin buqqaane waliin bilisummaa. Sigal arra gartee durriyyeen gaangistara ijaarattee gaangistarri naannoo sanii dhalate hattuun gosaa sin qabdu naannoo sin qabdu. Sigal warra dachii gurguru dallaala if jala tarriftee qawweetti hirtee hugii uummata keenya buqqiftu hugii uummata keenya balleessitu. Sigal kannaa fi ati dura dhaabbachuu qabnu yeroon isaa tokkummaa keenya jabeeffannee dura dhaabbachuu qabnu yeroon isaa ammaa. Diinni abiyyi guddaa waraana birgeedii meeqa kasossoorra tokkummaa saba kanaati. Arra uummanni keenya Harargeefaan waan inni keessa jiru azaaba addunyaa keessa jira. Namni guutuun hidhaanidhaa jira. Dachii hangan takkaa tan ijoollee 10 irra guddisurra gibira meeqa itti fidanii jechuudha. Yoo hoskii xiqqoo takka bantee gibira 200 300 maallaqaati gurraan dhaga'u malee takkaa harkaan lakkooyitiin beeku. Yoo manaama fa'aa lakkooyitiin beeku malee zaahiraan akka lakkooyitiin beekni kana gibira ijatiyyaan aman qarshii 30 moo 300 jeen qarshii 300 moo 30 jeen haga namni amanuu dadhabutti. Sigal amma gana arra durallee isiniin jee ganaa yoo jaartii lama qabaatte mana jaartii irra ciiftu sana siree isiin irra ciiftu irraa gibira baasuu ta'e isaan siin jee ganaa si baay'isiisu ta'a. Uummanni keenya irra killee lukkurraa gibira kafalu jira. Lukkurraa gibira kafalu jira. Burtukaana kana hangatti akka yoo qabatte kantiibaa magaalaa si jala dhaabbata. Burtukaana kana ni gurgurree bara. Irraa gibira as kenne siin jee. Re'ee takka yoo qabdee harkiftee magaalaa geessite sirraa bitamtee dhiiftee dhimma isaaniiti miti. Duru ka gurguratu ashuura ka bitatu ashuura kafalaa kan nuti beeknu. Amma sirraa bitamtee tasaatii miti. Hoggii geessite as kenni siin jaa. Maali qotteesiiti. Akkami jaldaaba keessa dhaabbatti. Dachiin tun teenya akkamitti irra dhaabbatti. Ka bitatu ni kafala. Ka fidees gurguratee dhiisee dhimma isaaniitii miti ni kafala. Yoo gabaatti aantu deebiftes numa kafalta gabaa dabarteen kafaleen hin jirtu. So akkana caasaa saamichaa kana diriirfatee uummata keenya saamu jira. Saniifuu hayyoonni keenyaa fi beeytonni keenya hifanne osoon hin jenne akka nuti osoon hifanne hin jenne uummata keenyaa qabsaa'u jiru kana gabbaatanii uummata keessan baraaruun yeroon isaa ammaa jechuudha. Yeroon isaa amma. No question. Midhaan xiqqishaa tokko yoo uka fuutee fidde gibira as kenni siin jenna. Takkaan dhageenya nuti. Gurra gaggalu ol galu keessatti takkaa midhaan uka fidderraa jimaa harka fidderraa gibira ati kafaltu takkaa rabbi nu dhageessi. Bara namicha kanaa malee. Faanaddoo. Sigal faanaddoo. Booda milishaan sibira taa'ee yoo haadha manaati halkanitti yeroo meeqatti deebita jee hagatti deebitu sani gibira kafaluu teessa. Yoo marra 3 itti deebita yoo marra 5 itti deebita sigale dhaabbattee gibira kafaluu teessa sitti isaaban. Dhaabbattee ni dhufa yoo daftee fi dhaqqabdee firraa kaasuu baatte. Yoo dhaqqabdee daftee firraa kaasuu baatte namicha kana firraa kaasuu baatte sidhu fuuteessitu. Sidhu fuuteessi. Ammoo faarsee bulaa faa laaltanii nama sagalee nuu ta'a jettanii uummanni keenyaas nama sagalee isinii ta'u jabeeffadha adda beekaa. Mee adda beekaa. Eenyu dhugaan sabaaf hadoodaa, eenyu dhugaaf sabaaf dhimmama, eenyu dhugaaf sabaaf asirraa iyyaa lallabamoo faayidaa ifiitii fi mee isinis beekaa.
yaa ummata keenya isinis akkana dur jettaniituma bakkuma hoflaa bakka bashannanaa bakka irra guddaa hayyoota isiniitu abdii murachiisu jira. Ijoollee wal arrabsitu fa'aa kumsa diin teessanii ilaaltan. Ijoollee waa'ee hudduu fa'aa as qabi maarree qabi jettu tana fa'aa nama 500 600 teessanii ilaaltan. Laal isinumaan nama iftuffachiisa. Mee isinis hawaasa qanuuna qabu, hawaasa sagantaa qabu, hawaasa karoora qabu ta'a. Sigale. Hawaasa gaafii fi tarreeffatee gaafachuu beeku ta'a. Hawaasa wanni nuti dubbannu kun galeef ta'a. Sigale. Galeef ta'a. Yoo tana ta'uu baatte wanni Oromootti as deema very dangerous. Very dangerous. Sigale. Qaallichimmaas namni kun dhumee wal fixee maal ta'e irran kaane dhimmasaa yoo balbalasaa duratti nama ajjeesanii ichi balbala inni gabbahuun dura kaan irraan tarkaanfatee deema malee nama gartee namni hummaa du'e. Sigale namni hummaa du'e namni hummaa akkana ta'ee namni hummaal ta'ee jee nama yaaduu. Saniifu yaa ummata keenya jabaadhaa an baay'een isin jaaladha. Baay'een isin kabaja kanumaan isiniin jechuu dhufeerrahi sagalee teessan jabeeffadha nama sagalee isinii ta'u cinaa dhaabbadha. Warroottan amma dhimma dirra dhawaatiin gad dhufee maaliin gad dhufee akka gartee waan Oromoo yaaduu fakkaatee ajandaa PP lafa qabsiisuu deemu kana ifirraa eega. Gaafiin Oromoo takka takkaan lakkaawamteeti akka kitaaba Quraanaa lafa taa'u jirti. Namni gaafii Oromoo deebisuu dadhabe barbaade. Dirra dhawaan dura akkana turteen deebiin hin kennamtu. Dirra dhawaan ta Oromooti yani jala muranii Oromoof deebii kennanii jechuudha. Nuti gartee nama shiraashiroodhaan sabaa sablammiillee wali bu'u miti. Dachiin teenya ta'uu Rabbii fi Soomalilleen sirri beekti. Samiinis ittiin teenya ta'uu Rabbii fi Soomalilleen sirri beekti. Garuu nafxanyaa isin jettan caalaa namni Oromoo jibbu, namni Oromoo lagatu, Oromoo balaaleffatu Soomalee ta'uu beeka.